በምድሪቷ ላይ እየሰበራች ሃሌሉያ ሀረቀ ስምርጋታ ሳይፈዳ ቀለን ሰራይፈዳ ረይነከ ሰራይፈዳ ባረከ ሰራይፈዳ ባደረከ ሰራይፈዳ ራያ ሮባና ማንቲና ለተንደስ ትሬነከ ፈልሙተንደስ ካራኮ ፈልሙተንደስ ዋአዮ ሰራቲዎች ሰራላተ ሁንዋ አዮ ጂሴና ለተዋቲቡ በእምነቶናችሁ ረግጫለሁ እያላችሁ ኃይልን ሰብራለሁ እያላችሁ እግዚአብሔር ሆይ በዚህ ማለዳ ጸልያ በዚህ ስፍራ ላይ የሚደረገው አምልኮ የሚቃወም ከመንደሩ ላይ የወደቀ የወንዱን ተቃዋሚ ኢየሱስ ወደው የተወታ አየሩ ላይ ምድር ላይ የሚንቀሳቀስ የትኛው የጨለመ ኃይል አቅሙ በኢየሱስ መደከመ ይሆን ጉልበቱ ለዘላለም የወደቀ ይሆን በኢየሱስ የወደቀ ይሆን ታላቅነት በዚህ ስፍራ ላይ ይገለጥ። የታሰረች ነፍስ በኢየሱስም ትፈታ፣ ያዘነች በኢየሱስም ትጽናና። ክብር በመካከላችን ይገለጥ። ሁምንቴ ግዱ ከኛ ሀሶቸው ይሰማር መቶኪነት ይጌሃቶ መጣ ኢየሱስም ይጌሃቶ አሜን ሃሌሉያ ዋቀየን ወንጅራ አሜን ግዱ ከኛ ጅራ ሃሌሉያ ይከሙ ከንቀቡ ይሊካ ሃሌሉያ ሁምኔ ነቹ ከንቀቡ ሁምነት ይጎዳ ሃሌሉያ ሞኔ ባው ከንቀቡ ይሞስ ሰገነ መከረ ዋቀዩ ሃሌሉያ ጉዳይ ዋቀዩ አሜን ሃሌሉያ አሜን ጅራቹ ኢየሱስ ይወሬ ማንተን ይርቱኒ ሜ ጅራቹ ኢየሱስ ይወሬ ማንተን አማዩ ገለተ ከሰን ሃሌሉያ ኢየሱስ ትልቅ ነው ሃሌሉያ ኢሰቱኑ ገርጋሬ አኪ ሰፋር ፈኑፍ ፉለሳቲሞ ገለታ ከኢየሱኑፍ አሜን ኢሰቱኑ ገርጋሬ ኢሰቱኑ ጀንተ አሜን ባፍ ገለናማ ከኤጎ አዲም ሰላማ ከራከሚኑ ኢየሱስ ይዳ ሃሌሉያ ገለታን ቀባወሬ ተንጀርቱ ከናፉላ ገናማ ከነቲ ፋርፈና ፉራ ከሰኒ አያና ከሰኒ አሙ ቤክተና አሙ መስኒፍ ገሌ ሜፉላ ዋቀዮ ጢሮ ገባብዱ ዋቀስ Ati moti gudda ati waqa keenya atabba keenya haleluya gargara dhuga Yesus yakazina setan sika anu sifanadema jalaleko gatjenen si bitama kannabasu sifiladeramani Gatsinisu sinjiru hamani Kannabasu sifiladeramani Gatsinisu sinjiru hamani Kannabasu sifiladeramani Gatsinisu sinjiru hamani Sitimatane sajinjirade nulfin argade Gammachuf nagaan keessa koo guttee sintan boqodhe Natti agarsiistee fuula raaraqe atu gaarummaa filannoo kootii si faarfachuuni bara hundumaa sifan bitamaa san waaqessa harka koo ol kaafadhe jaalallee koo sittan argafadhe san waaqessa harka koo ol kaafadhe jaalallee koo sittan argafadhe san waaqessa harka koo ol kaafadhe Jalaleko sitana galfade sitmatane sajinjrade ulfin argade gamachuf nagaan keessa koo guttee sintan boqodhe
barahunduma sifan bitama selwa kessa harkaku walkafadhe jalaleko sittana ragalfadhe selwa kessa harkaku walkafadhe jalaleko sittana ragalfadhe amanna nargatu sinane kama barung kenam pufne sinan batama kesa ko tirta nanum fatirta barbade sinamne man naversiteta kesa ko tirta nanum fatirta barbade sinamne man naversiteta amanna nargatu sinane kama barung kenam pufne sinan batama kesa ko tirta nanum fatirta barbade sinamne man naversiteta kesa ko tirta nanum fatirta barbade sinamne man naversiteta yammun waike yadu yammun waike yadu yammun waike yadu bukati lubunku bukati lubunku bukati lubunku madabukona Yesus bukati lubunku madabanato yammun waike yadu yammun waike yadu yammun waike yadu bukati lubunku bukati lubunku bukati bukati lubunku bukati lubunku sekali sempurna hen batu jaje batu hinar kita ambari jatemu narur situ anyo maduka se natim kakan negoftaku dupina matin se arda garu awatu nraje fachise nraje fachise nraje fachise nraje fachise nraje fachise mitwanawatu nraje fachise nraje fachise haleluya la barada gabaya da barada haleluya Tuhan Yesus yammun waike yadu yammun waike yadu
boqatti lubbun koo hin boqatti lubbun koo hin boqatti lubbun koo madda boqonnaa Yesuus hin boqatti lubbun koo nutti madabalatu yemmoon waa'ee kee yaadu yemmoon waa'ee kee yaadu yemmoon waa'ee kee yaadu hin boqatti lubbun koo hin boqatti lubbun koo hin boqatti hin boqatti lubbun koo hin boqatti lubbun koo sagalee keessan fudhadhu hin baddu jajjabaadhu hin argitaan bari'ee jettammuun aroorsitu ani yooma dhugaasee natti hin fakkanne gooftaan koo dubbii namaatiin se'ee ardhaa garuu yaawwattu naraajeffachisee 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 mitu madabalatu naraajeffachisee naraajeffachisee haleluuya la barada gamaya da barada ala barada gamaya da kula barada gamaya da bala barada ati waaqa guddaa ati mootii guddaa ati waaqa keenyadha ati abbaa keenyadha haleluuya gargaaraa dhugaa Yesuus akkasina sintan sinqaa anasiif deema jaalallee koo gad jedheen si bitamaa kan na baasuu si filadheera maanii gad si dhiisuu si jijjiiru homaanii kan na baasuu si filadheera maanii gad si dhiisuu si jijjiiru homaanii ati naaf akka gooftaa koo naaf kuttee iddoo dhiina koo uumamarraa akkan si beeka akka keetti naaf ta'e abbaa ati naaf akka gooftaa koo naaf kuttee iddoo dhiina koo uumamarraa akkan si beeka akka keetti naaf ta'e abbaa ati naaf akka gooftaa koo naaf kuttee iddoo dhiina koo uumamarraa akkan si beeka akka keetti naaf ta'e abbaa addati yaadni kee fagoodhaa yaada namaatti addati yaadni kee fagoodhaa yaada harkaan mee yaadni kee fagoodhaa yaada namaatti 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 addati yaadni kee fagoodhaa yaada namaatti yaadni kee fagoodhaa yaada namaatti yaadni kee fagoodhaa yaada namaatti hojii natti hojjettu oomisha manni kee gaarummaa oomisha kan sitti baqateen gattu nama keetti garaan
Abbako dan sejalati dan sejalati Abbako dan sejalati dan sejalati Abbako dan sejalati dan sejalati Abbako dan bermerdeka Arkiram jalalat nafkabdu Etatte yammartako kabdu Goftako Ananyot sipakke kabdu Arkiram jalalat nafkabdu Etatte yammartako kabdu Goftako Ananyot sipakke kabdu Arkiram jalalat nafkabdu Etatte yammartako kabdu Goftako Ananyot sipakke kabdu Adati Yaki fagoda yagana mati Atina fatta guftako Nafkuti mendur inago Uma marra akan sebeka Akka kete nyumnafti abba Atina fatta guftako Nafkuti mendur inago Uma marra akan sebeka Akka kete nyumnafti abba Adati Yani ke fagoda yagana mati Adati Yani ke fagoda yagana mati Jadame Yani ke fagoda yagana mati Yani ke fagoda yagana mati Yo nama jadatan nakake Akakit goftako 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 Alpanisa lupu gadisa jirenya Jabisa magone silpakana kenna Kudum kami argira bata me baruken Takkanan numfine dalabe gurman Adda jalan dike Alpanisa lupu gadisa jirenya Jabisa magone silpakana kenna Kudum kami argira bata me baruken Takkanan numfine dalabe Adda jalan dike Abbako Adda jalan dike Adda jalan dike Motiko Adda jalan dike Adda jalan dike Abbako Adda jalan dike Adda jalan dike Yesusku Adda jalan dike Hojina tojatu misha Mandi kegaru misha Kan seti bakaten batu Nama keti geran jabatu Hojina tojatu misha Mandi kegaru misha Kan seti bakaten batu Nama keti geran jabatu Ada karuman ke Kita
ከታየው ምን ፈልጋለሁ ኤልሻዳዩ ጌታ አንተ ታመናለሁ እደግፍሃለሁ በዓይኖቼ ከታየው ምን ፈልጋለሁ ኤልሻዳዩ ጌታ አንተ ታመናለሁ እደግፍሃለሁ ኤልሻዳዩ ጌታ አንተ ታመናለሁ እደግፍሃለሁ በዓይኖቼ ከታየው ምን ፈልጋለሁ ኤልሻዳዩ ጌታ አንተ ታመናለሁ እደግፍሃለሁ ብዙ አንተ ጌታዬ ባለውለታዬ ውለታ ብዙ አንተ ጌታዬ ባለውለታዬ ጌታ ባለውለታዬ ኢየሱስ ባለውለታዬ ውለታ ብዙ አንተ ጌታ ባለውለታዬ ውለታ ብዙ አንተ ጌታዬ ባለውለታዬ ጌታ ባለውለታዬ ከምስጋናዬ ባለውለታዬ ኢየሱስ ባለውለታዬ ከምስጋናዬ ስጠራ ወዳጄ ከተፍ ትላለህ ቀንበር ሰባብሬ ታሳርፈኛለህ ደስ ይለኛል ስጠራ ወዳጄ ከተፍ ትላለህ ቀንበር ሰባብሬ ታሳርፈኛለህ ደስ ይለኛል ጌታ በማዳን ደስ ይለኛል ኢየሱስ በማዳን ደስ ይለኛል ስጠራ ወዳጄ ከተፍ ትላለህ ቀንበር ሰባብሬ ታሳርፈኛለህ ደስ ይለኛል ጌታ በማዳን ደስ ይለኛል ኢየሱስ በማዳን ደስ ይለኛል ውለታ ብዙ አንተ ጌታዬ ባለውለታዬ ውለታ ብዙ አንተ ጌታ ባለውለታዬ ውለታ ብዙ አንተ ጌታ ባለውለታዬ ጌታ ባለውለታዬ ከምስጋናዬ ባለውለታዬ ኢየሱስ ባለውለታዬ ከምስጋናዬ ባለውለታዬ ጌታ ባለውለታዬ ከምስጋናዬ ስጠራ ወዳጄ ከተፍ ትላለህ ቀንበር ሰባብሬ
ይለኛል ደስ ይለኛል ደስ ይለኛል ኢየሱስ በማዳን ደስ ይለኛል ደስ ይለኛል ደስ ይለኛል ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ እንደ ከሳሼ አልሆነብኝም ጌታ አሸነፈኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ እንደ ጠላቴ አልሆነብኝም ጌታ አሸነፈኝ ተሻገርኩኝ አሻገረኝ ጉያው ሸሽጎ አሳለፈኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ ተሻገርኩኝ አሻገረኝ ጉያው ሸሽጎ አሳለፈኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ እጄን ይዞኝ ኢየሱስ እጄን ይዞኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ እንደ ጠላቴ አልሆነብኝ ጌታ አሸነፈኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ ሁሉ በእርሱ ሆነልኝ እንደ ጠላቴ አልሆነብኝ ጌታ አሸነፈኝ ተሻገርኩኝ አሻገረኝ ጉያው ሸሽጎ አሳለፈኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ እጄን ይዞኝ ኢየሱስ እጄን ይዞኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ እጄን ይዞኝ ኢየሱስ እጄን ይዞኝ አረ ኢየሱስ ልዩ ነው አረ ኢየሱስ ልዩ ነው ተወዳዳሪ የሌለው ታላቅ አምላክ እሱ ነው አረ ኢየሱስ ልዩ ነው አረ ኢየሱስ ልዩ ነው ተወዳዳሪ የሌለው ታላቅ አምላክ እሱ ነው አምልኳችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ ስግደታችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ ጭብጨባችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ እልልታችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ እልልታችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ አረ ኢየሱስ ልዩ ነው አረ ኢየሱስ ልዩ ነው ተወዳዳሪ የሌለው ታላቅ አምላክ እሱ ነው አረ ኢየሱስ ልዩ ነው አረ ኢየሱስ ልዩ ነው ተወዳዳሪ የሌለው ታላቅ አምላክ እሱ ነው አምልኳችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ ስግደታችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ እልልታችን ለእሱ ብቻ ለሌለው አቻ ለሌለው አቻ አምልኳችን ለእሱ ብቻ
Hallelujah, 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 hallelujah. Genesis kofnu, no, amma mawana, matafayna. Genesis kofnu, no, amma mawana, matafayna. Jepper bella ramke nagaru. Yetaragati alesu nagaru. Yetaragati alesu nagaru. Yene padache ye ras matare yesu kansu ota tunashane yetyale neskele ante Mari kita kisah Casemiro, haleluya. Ati guddaa, ati jabaa, ati waaqayyoodha. Namni jijjiiramaatti jijjiiramtu, firri hin geeddaramtu. Hundi keessan waa fuula keessa taate waaqayyo kana waaqa. Ati Kiristoos jedhani, ati kiyyuma. Warqii fi qarshii namni narraa fudhachuu danda'a, si garuu homtuu narraa si fudhatu jedhani. Haleluuyaa. Yesuus kiyyaa ati kiyyuma. Yesuus kiyyaa ati kiyyuma. Yesuus kiyyaa ati kiyyuma. Yesuus kiyyaa ati kiyyuma. Injijjiiramtu, hingeeddaramtu, akka namaa. Yesuus kiyyaa jedhame ati kiyyuma. Yesuus kiyyaa, Yesuus kiyyaa ati kiyyuma. Hingeeddaramtu, akka namaa. Jalallikena dhibe aanani yoo callisee waaqni kee yoo uumamaa ulfina siif har'asee. Jalallikena dhibe aanani yoo callisee. Waaqni kee yoo uumamaa ulfina siif har'asee. Ulfina siif har'asee. Ulfina siif har'asee. Kabajni siif har'asee. Kabajni siif har'asee. Ulfina siif har'asee. Ulfina siif har'asee. Ulfina siif har'asee. Kabajni siif har'asee. Jalallikena dhibe aanani oolan callisee. Waaqni kee yoo uumamaa sagaanni siif har'asee.
Nasi Jalan kena ibe anani Orang chalisi Wajike ya umana Ulfin nasifi harrasi Tagani kesan kasat Ulfin nasifi harrasi Ulfin nasifi harrasi Kaban nasifi harrasi Kaban nasifi harrasi harrasi Ulfin nasifi harrasi إلي النسيفي هالرسي إلي النسيفي هالرسي جالا اللي كينا إلي آناني جلسي وكيكي يا أمما ساقا النسيفي هالرسي ساقنسي فيها الرسيل ساقنسي فيها الرسيل يودها له بقراني يودها له ኢየሱስ ጎፍታን ሜትኬሳን ካሳ ጎፍታን ኩነ ጃላቴራሚ ሜተበላቲ ጎፍታን ኩነ ጃላቴራሚ ኢየሱስ ጎፍታን ዱግማ ኢየሱስ ኑ ጃላት ኔጂ ኢየሱስ ነጃላ ተጀራሚ ወሽ ኢየሱስ ዋቄፈማሜ ኢየሱስ ጎፍታን ገነኒ ሳፋቶ ኔክስኒ ፋርፈና ይርገቲ ጅራቴ መድረስ ዳንኮ ኢጃኮን ሲያረክ ኦቶቲ ዳበቱ እዶዳ ዳቢ ይርገቲ ጅራቴ ጀናሜላ ካሮራኮ ኬሳ Naderesha kinko ija koni siareke ototi abatu edoda dabiko ilala irkati jirate karora kokesa Naderesha danko ija koni siareke Utoti abatu itoda dapiko Simbo kolo fina kolo finisa Fagodana wa ame jalalisa Alta kamalasa snatin bonne Kawa kofi muda ako tininergine Itinir atin galanisa Itiniratin galanisa Ani makasa nanepisa Amet Itiniratin galanisa Janame Itiniratin galanisa Yamu makasa nanepisa Hallelujah Hallelujah Tutti che sono me, anche se non ti dà le scelte lì. Sai! Alleluia! Dall'ante nama hinjibbitu, namatti fayyadamte gatu, ni batta hammat umurati, kanaaf lubbuun koo si jaallate. Dall'ante nama hinjibbitu, namatti fayyadamte gatu, ni batta hammat umurati, kanaaf lubbuun koo si jaallate. Kanaaf lubbuun koo si jaallate. Kanaaf lubbuun koo si jaallate.
kanaaf lubbuko obsi namaa daangaa qabaa yoomuu daangaa sorroon darbe hamma dhumaatti naaf obsite jaalalli kee dhumaan hin qabu obsi namaa daangaa qabaa yoomuu daangaa sorroon darbe hamma dhumaatti naaf obsite jaalalli kee dhumaan hin qabu jaalala dhugaana jaallate ofi keelatte naaf ibsite sirratti ba'uu hin danda'u homtuu amma kee naaf hin gahu garaan koo si jaallata keessi koo si faarfata garaan koo si jaallata keessi koo si faarfata garaan koo keessi koo si faarfata garaan koo si jaallata keessi koo si faarfata ergati jiraatte karoora koo keessa sodaan koo ija koon si arge fuutoti dhaabattu eebboo dadhabbii koo ergati jiraatte karoora koo keessa sodaan koo ija koon si arge fuutoti dhaabattu eebboo dadhabbii koo ergati jiraatte karoora koo keessa sodaan koo ija koon si arge fuutoti dhaabattu eebboo dadhabbii koo eebboo dadhabbii koo eebboo dadhabbii koo eebboo dadhabbii koo Yesuus eebboo dadhabbii koo oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee oolmaa isaan odeessa oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee oolmaa isaan odeessa oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee gocha isaan odeessa oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee gocha isaan odeessa oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee oolmaa isaan odeessa oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee oolmaa isaan odeessa oke akka suphee nama qabu keessa harkisee na baasee gocha isaan odeessa bakkoon finisa faagoodhaa namaanii jaalallisa akka maalasaas natti hin banne qaawwa koofi mudaa akkooti hin argine ittiin hir'aate galannisa ittiin hir'aate jalannisa ani maqaasa nan eebbisa ittiin hir'aate galannisa yeesame ittiin hir'aate galannisa ani maqaasa nan eebbisa ani maqaasa nan eebbisa ani maqaasa nan eebbisa jedhame ani maqaasa nan eebbisa ani maqaasa ani maqaasa ani maqaasa ani maqaasa ani maqaasa nan eebbisa ani maqaasa nan eebbisa dandeenye iddee bolloo du'aa keessaa kaatee mootii ulfina galannisiif haa ta'u si jajachaa jirraa ulfaadhu si eebbisaa jirraa ulfaadhu ol si qabaa jirraa ulfaadhu maqaan kee eebbifamu maqaan kee ulfaatu mootii keenya amma immoo karaa dubbii kee akka jaalala keettatti nu taasise ergaan diinaa kan hidhame haa ta'u
humni mootummaa dukkana haa diigamu. Maqaa gooftaa Yesuusiin haa diigamu. Maqaa gooftaa Yesuusiin haa diigamu. Hunduma gochuun jaalala gaatu. Isa ta'uuf isa ta'aa jiru hundumaaf ulfina walitti qabii fudhadhatu. Ameen maqaa Yesuusiin. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gabaabsee isinitti himaa nama amantiitu keessa badee waa hubata. Yesuus Kiristoos gooftaan. Macaafa qulqulluu keenya keessaatii hojii ergamootaa boqonnaa 16 yeroon qabnu waan ta'eef lakkoofsa 25 kaasee nan dubbisa. Hojii ergamootaa boqonnaa 6 lakkoofsa 25 kaasee akkedha. Gara halkan walakkaatti Phaawulosiif Siilaas Waaqayyoon kadhatan faarfatan warri hidhaman immoo isaan ni dhaggeeffatu turan. Dingatasi hamma hundeen manicha hidhaa raafamutti sochii lafaa guddaan ta'e achumaan balbaloonni mana hidhaa warra hidhamanii hundinus ni hiikaman. Namichi mana hidhaa eegu sun wareeree hirribaa dammaqee balbaloonni mana hidhaa banamuu yommuu arge warri hidhaman waan sokkansee kanaafis billaa isaa luqqifatee of ajjeesuu barbaade. Phaawulos garuu sagalee guddaadhaan waaf hin godhin nu hundumti keenya ajjirra jedhee itti iyye. Inni mana hidhaa eegu sun ibsaa waammatee ol fiigee Roomaa miila Phaawulosiif Siilaasitti gube. Gadis isaan baasee ani akkan fayyuuf maal gochuun anaaf ta'a gooftolii koo jedhee isaan gaafate. Isaan immoo gooftaa Yesuusitti amananii ati ni fayyita maatiin keessi ni fayyuu jedhanii deebisaniif. Isaan dubbii gooftaa namichatti warra mana isaa keessa jiran hundumattis ni himan. Halkanuma sanas ofitti isaan fuudhee madaa isaanii irraa dhiqee inni yeroodhuma sana mana isaa hundumaa wajjin cuubame. Phaawulosiif Siilaas isatti geessee nyaata isaanii manatti geessee nyaata isaaniif dhiyeessise. Inni nama isaa wajjin Waaqayyotti waan amanee fi guddaa hin gammadee. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hamma furri Waaqayyoo na gargaaree kutaa kanarra dhaabadheen sinii dubbadha sagalee Waaqayyoo. Ol siiqaatii isin boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irraatii dubbifadha. Yeroo waan hin qabneef garuu asumarraan dubbadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hojii ergamootaa gara kan barreesse Dr. Luqaasidha. Namni Luqaas jedhamu kuni hojii ergamootaa fi wangeela Luqaas nama barreessedha. Namni kun nama Waaqayyo itti fayyadamu duuka buutuu Phaawulosis nama turedha. Nama ogummaa biyya lafaatiin doktora ta'e ogummaa Waaqayyootiin immoo ispeeshaalistii guddaadha. Cimaa nagaa sammuu saba nama addunyaa Waaqaa keessaa argameen jira akkuma keekan. Ameen inni jiru jedhana. Reefu sanirraa mul'achaa jira mushurraan baadiyyaa sun mushurrummaan baadiyyaa keessanii ani hin beeku booddee sanitti bu'uun koo afaan qabu of eeggachaa mataa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Macaafni kun barri inni itti barreeffame dhamee yaadamu bara 63 dhaloota Kiristoosiin booddee jechuudha. Yesuus Kiristoos ergii dhalatee booddeedha. Akkuma beektan akkuma argitan akkuma beektu baay'een keessanii boqonnaawwan 28 qaba. Lakkoofsota 1007 qaba. Kanneen hunduma keessatti garuu waan gurguddaa 5 isinitti hojiin ergamootaa tokko yoo jettan ol fudhatamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, lammaffaan dhufaatii hafuura qulqulluu, sadaffaan hundeeffamuu waldaa kiristiyaanaa, afuraffaan dinqii ergamootaan ta'an, shanaffaan immoo reebamuu yookiin du'uu ajjeefamuu rakkinootaaf gidiraa ergamootarraa ga'an sinitti magalanni gooftaa keenyaaf haa ta'u. Ergiin kana sinitti mee kutaa kana gubbaatti nama Phaawulosiif Siilaas jedhamu tokko argitu. Phaawulos kuni nama waldaa kiristiyaanaa nama amantoota ari'atu ture. Boqonnaa 9 irratti ani gaafa dubbistan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa inni xalayyaa baasifatee gara mandara Damaasqoo gara mandara warra Anxooqiyaa duuka buutonni jiran gaafa deemuuf jedhu gidduu warra Damaasqootti itti bu'ee nama qabateedha Yesuus. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ergi qabatee booddee Waaqayyo ifa guddaadhaan itti mul'ate jaamummaadhaan nama Anaaniyaas jedhamuun ergi isa fayyisee booddee nama Waaqayyoof ari'atamu, nama Waaqayyoof salphatu, nama Waaqayyoof gidiraa baay'ee arge ta'e hin jijjiirame waan ta'eef galanni Yesuusiif haa ta'u. Kan waan ta'etu jiru yaadni garaa isaa ergi geeddarame booddee
ወልዳን ጾቂያ ከሰት በርሲሶኒ ፍራጆኒ የሮ ከነታቲ ዋቀዮ ጳውሎስ ፊ በራነባሲን ሆጂ መለኮፍ አዳና ባሳ የወጀዱ ነርጊቱ kana hunduma keessatti Phaawulos Baarnaabaas hojii waaqayyoo kana hojjechuudhaaf waliin deemsa jalqaban ergi takkaa deemanii booddee mandara tokko keessatti deemsa kan biraatiif amantoota wangeelatti lallabaa gooftaa Yesuusin immoo fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhatanii ilaaluudhaaf yeroo deemanitti Phaawulosiif Siilaasii Phaawulosiif Baarnaabaasii yaadaan gargar ba'an. Baarnaabaas Maarqoosiin fudhannee deemnedha. Phaawulos garuu isa fudhannee deemnu yaadee qabu. Gidduu kanatti waliin morkii guddaan gaafa ta'u lammeen isaaniiyyuu wal dhiisanii Phaawulosis Siilaasin qabatee Baarnaabaasis immoo Maarqoosiin qabatee deemsa isaaniitti bu'an. Dhufanii Phaawulosiif Siilaasii mandara Filiiphoos jedhamutti hin dhufan kutaa gara gubbaatti jechuudha. Mandara Filiiphoos kana keessa dubartii hafuura hodhaatiin dubbattu namoota baay'eedhaafis qabeenyaa kan galchite tokkotu jira. Galanni Yesuus himaatu. Sinitti nimne amma mata duree koo suuta sinii gala kan koo yoo lallabu akka gabaa galgalaa suuta hoo. Ameen jedha. Yookiin lamii jedhaaga. Ameen jedha jabaadhaaf. Bisaan nyaanne moosi kan galgalaas ga'e dhugaa qabdu. Inna dinqiidha Yesuus. Mandara Filiiphoos kana keessa dubartiin kun hafuura hodhaa dubbachuu ofirraa qabdi. Waan sinni bukeessaa namoota baay'ee immoo sooressoota gooteetti. namoonni baay'een isheedhaan sooramaniiru የብልጽግና መንፈስ በብዙዎች ላይ መጥቷል። በሷ በኩል ቢሶራመኒሩ namoonni guyyaa baay'ee akka jetti isaan duukaa deemaa akka jetti waasni bukeessa mandarri Filiiphoos kuni mandara haaraalee wangeelitti lallabamaa waan ta'eef Yihuudoonni iddoon kadhata isaanii lagarra iddoo lagi jirutti laga qarqaratti dhaqanii kadhatu waan ta'eef isaan iddoo sana deemuudhaaf yeroo deeman yeroo hunduma duukaa isaanii bu'aa akka jetti isaan kuneettiinnaan hojjettoota Waaqayyo Abbaati sirrii jennee ndongorte waan tokkoyyuu ndongorre isaan kuni hojjettoota Waaqayyo Abbaati Waaqayyo Abbaadhaaf hojjetuetti guyyaa baay'ee duukaa isaanii deemte gaafa isaan rakkisuu gaafa argu Phaawulos baazawee ijji isaa banaana waan ta'eef hafuura kamiin akka isheen dubbattu beekte keessaa ifateedha hafuurichis keessaa iddoo isaatti hin dhaqe iddoo isaaf qophaa'etti kanarraa kan ka'e hafuurichi dubartii irratti hojjetu kun waan dhabeef warri mandara sanaa warri isheen namoota baay'ee sooressa isaan goote ka'anii Phaawulosiif Siilaasin qabanii hidhanii garafanii madeessanii fuudha warra aangoo qabaniitti geessanii erga isaan madeessanii booddee fuudhanii mana hidhaatti geessan isaan eegutti kennan mana hidhaa isa keessatti ol isaan galchan በጣም የሚገርማችሁ ነገር አሰሩ ያሰራ gara keessatti ol dabarsuun kan isaan barbaachise tokko isaan dhiphisuudhaaf mana hidhaa isa gara keessatti warri yakka ciccimaa hojjetan ittiin amanitti ol dabarsan lammaffaa sodaataniiti akka isaan ba'an waan beekaniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hidhaan sarri garuu hidhamuu isaaniitti kan hin buune hidhamuu isaaniitti ደስተኛ ናቸው። የወጡት ለእግዚአብሔር ስለሆኑ እነሱ የእግዚአብሔር ስለሆኑ ደስተኛ ነበሩ። በጣም ንቁልቁሉ ለቆሰን እንደሚሸነጠን ይጋብሩ ቢስተረከዘራ ጋራ አልካወቀካደነ ዋቀዮ ኢንከረታን ሂምፓርፈተኒስ መደረቆ ከጀአ ኢሰሲንታይ ሰናፍ ዋቀዮን ገለቴፈን አሜን Waaqayyo gaafa nachiiko maalan jira dhageenyaan ila utuma ta'uuf iyyuu kan nagalateeffannee jira ati immoo dhaqiitii isa siin taaneef nagalateeffadhe itti naa himee fudhu yoo sii ta'e sii ta'a jiru qalleellan bakka እኔ እነግርሃለሁ ከተቀበልክ ትቀበላለህ ካልተቀበልክ እኔ ነገ ወደሚቀበሉኝ እሄዳለሁ አሜን ነው ወይ ስለንጀር ኢየሱስ ኮፍታ ሳይሆንልህ አመስግን እግዚአብሔር ስታገኝ የሚመለክ አምላክ አይደለም። እግዚአብሔር ሲሳካል የሚመለክ አምላክ አይደለም። ሰዎቹ ቆስለዋል፣ ሰዎቹ ታስረዋል፣ ያሉት በጭንቀትና በመከራ መካከል ነው። በዛ መከራና
ነው የሚመጣልህ? ምን አይነት አምልኮ ነው የሚመጣልህ? ምን አይነት ወርሺፕ ነው የሚመጣልህ? ሰዎቹ የሚያዩት ጭንቀታቸውን አይደለም፣ ችግራቸውን አይደለም። የመጣባቸው መከራ ሳይሆን የሆነላቸው የፈሰሰላቸው የታረደላቸው ስለነሱ በሰማይ ቁጭ ያለውን ኢየሱስ ነው። ለምን ኢየሱስ ይላል መንገለጥ የፈታ ኢየሱስ ድንቅ ነው። አሜን። ሰላም ወደገራል ከወለ ካትንጀሪ ፋርፈቹ ትገጀራል ዋስንዲጉ ቄሳ ጀሪ ደመኒ ሩጅር መግዱት ጋቲ እንጅሮች ቄሳ ባው ሂዳመኒ ጀመል ካሉ ግን ሆኖላቸው አይደለም እኮ ታይፊ ምዲ አርገበኒ ምዲ ኛታኒ ምዲ ማዳባቱ ገሩ ይገለጠ ካንቲ ሙላቱ ማዳው ሳኒ ምዲ ካንቲ ሙላቱ ረከቹ ሳኒ ምዲ ካንቲ ሙላቱ harka warra hidhattoota humnaaf aboo qabanii sanaan hidhamuu miti. Kan itti mul'atu isa dhiigeef, kan itti mul'atu isa waa'ee isaaniif, kan itti mul'atu isa waa'ee isaaniif salphatu, kan itti mul'atu isa waa'ee isaaniif mirgabbaa jiru, kan itti mul'atu amma bara dhumaatti asii wajjin an jira isa jedhu. Ameen. Hin galateeffatu. Warri mana hidhichaa keessa jiran garuu isaan hin dhaggeeffatu turan. እንደውም የሚሰማቸው ሰዎች ነበር። ድንቅ ነው፣ ተአምራት ነው፣ ሚራክል ነው የሚሉላችሁ ሰዎች ነበሩ። በሩባኔ ወይ ጳውሎስና ሲላስ እንዲባል ሰውዬ በእስር ቤት ነበሩ። ከዛ እነሱ ሲዘምሩ ከዛ እኛ እየሰማን ከዛ ኧረ በስመ አብ ፈረሰ እስር ቤቱ የሚሉ ሰዎች ነበሩ። ዋቅ ሲኔብ ሳርከ ገልፉን መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ኢለሲና ጀላ ለፈወር ዲነገ ጅራኒት አርኪ ዋቀዮ ሲሃይብስ ዋይጌ ቦርባኒ ዱበቱ አሜጀረት ኢለደቲ በፉሪ ዋቀዮ ዱጉማ ዋቀዮ ዋቀ ጅራታት ነሞተ ገለገለ ቁልፊኒ ደበለ ሞቱ ጅራናኛ ኢለን አሪፍ ገፊስት አሪፍ ገፊ ከፍቶ ወደ ክብር ይወስዳል። እኔም ዘንድሮ አዲስ ብሎታል ወን ይሮል ባንተራ ያዋቀሽ ወርማና ዲባከሳ የርቱ ነጥን ከቤ ከጊዜ ተቆ ወሬ ከመነቡስ ገለኒ ዋቀዮ ፋት አሜን ሰናቆዴ ጳውሎስ ሲላስ ዱካ ነመጀ ነመፈዩጀ ማቲ ፈዩጀ ነመ ኢየሱስ ፈይሳ ልቦሳ ቀረቱጀ ዋቀዩ ጃለተ ጆሌ ሳገራ በሪ ሳገሰ ነው ዋንስ ንቲማረገ ፈዳ ሰይጣን ረግነት ሲንገጀቱ አጭት ሲንትጆ ዋቀዮ ገሩት ሲንገጀቱ በልበላ ሲኒገ አሜን አሜን ረግኒ ባዛዌ አማናዳፍ ኮሌጅ ኢናብደ ኢምቤሎፍቴ ጋብጀ ኢሌንጃት ኦቶቤሎፍቴ ነርጊና ከሚት ወራቤላኒ ፎቂታት ቶረከቴ ነርጊ ወረረካኒ ፈከሚት ቶይታት ዋን ሲቲማ ዋን ኬሰ ጅርቱ ኬሰ አበዱ ገለተ ዱዋላን አሜን ዋቀዮ ዲመገ ፈሪፈቴ ሂዱፋ አሜን ሳይሆን ለመስጊድ ቆጣማሎ ዋስልቲ ሞር ቢየለፋ ዮመነ ጃራታኒ ሰገንታ ገልታ ቆፈሰኒ ኦኮን ኮሌታ ቢተራ sangaa qalee malee hoteela mana hin qopheessa innamaallee biltii taanii rubeetta hoteela hin baruu sanaan booddee isuma tokkoon birrii galchanii torbanitti hoteelli hin cufamu gisee tokko ergigalee birrii erga namaan irraa barbaadu namni warri biyya lafaa iyyuu isa kana hin godhu yoo ta'eef waan galateessu yoo wallaalellee galata wayii kennu konkolaataan ittiin garagalee waggaa isaatti qolii hidhatii qopheessa inna'u nan ooleedha aniifati yoo arganne yoo irraa nyaanne iyyuu galateeffachaa jiru waaqayyo arganne galateeffamu miti waaqayyo nyaanne galateessu miti waaqayyo galanni gammaluuf waan arganneef waan nuuteef tuntan waaqa waan ta'eef mootii waan hundumaa waan ta'eef algabachu እንጂ ቢገባችሁ otoo isinii galee dhuguma waaqayyooti guddummaa waaqayyoo otoo isinii galee immaraata jaartii tokko jedhani jaartii tokkotu jaartii taatotoo jirtu dulloomteetoo jirtu mana namaati hojjetti tuma mana namaati hojjettu qarshii afuriin damooza fudhattee amma miti dur qarshiin afur amma warra si kadhataa horiif hin kennitu yoo akka hamaa wayii taate malee na qarshii afuriin dinnicha bitattee galuuf deemti tuma galuuf deemtu gooftaa qabi jabdudha jaartiin dulloomte malee afuratti simtu afuratti ganaa dargaggeessi tuma deemtu
bishaan keessa gaafa dhaabbattu lafti ittiin mucucaatee bishaan keessatti kufte. Dinnichi isheen baattee deemtus kan isheen qabduu shumaa ishee maaffellattee nyaachuuf jetti bishaan keessatti illee dinnichatti gargara badde. Achi ol kaateetu haalleluuyaa. Ameen. Meesii nu dabala haalleluuyaadha. Haalleluuyaa. Mee dabalaadha. Haalleluuyaa. Mee dabalaadha. Haalleluuyaa. Jettaniisi. Haalleluuyaa. Mee dabalaadha. Haalleluuyaa. Oromoon beektanii. Kata saatee Oromoon beekaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Haalleluuyaa teetu jaartiin achi kaatee jiraamma settee jaartiin dooma afaan haaraanitti dhufee shaa gootee dinnicha chaawwattee biraa deema. Yoo ishiin gara manaatti dhiyaattu lolaan achi roobe suni roobni ishee harkaa dinnicha fudhate suni naa hojii hojjetee dhufe maddasitti. Mana ishee gararraa sooressi tokko dinnicha hektaara tokko dhaabee. Ameen jetta. Ameen jetta. Waaqayyo waan ati yaadne gara wala kee taawaamu. Siifa waamamu galgala galu. Maqaa Yesuusiin siifa waamamu. Mana ishee gararraa abbaan dinnicha dhaabee jira sooressitti maan ta'u. Edaa abbaan humnaa akkas godheera. Galoo itti ajajjaatu lafa keessa buqqisee mana jaartitti galchi fuudhe. Ameen. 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 Haleluuyaa. Ameen. Kan ishee harkaa fuudheetu. Kan ishee harkaa fuudhe. Inni waan hundumaa danda'u galootti ajaja. Maasii keessaa buqqiseetu haree fuudhee mana jaartitti illee. Jaartii yoo gibbii geessu dinnichi bayyaaniiti. Kan fuudhetti kumtu haaffee lama ammaetti. Marattee kamtu guddaadha. Kamtu diimaadha. Kamtu adiidha. Kamtu dafee bilchaata ammaetti. Waan sitti hima. Inni xiqqaan sirkaa fuudhame inni guddaan siin dhufuuf. Nama akkasii gidduu kana jira. Iyyidee ameen jettaa laata. Yesuus Kiristoos gooftaan. Sirkaa fuudhame itti gaddaartaa itti baartaa akkeena Waaqayyoon guddaa siin dhufa gara gola kenna. Jaartii akka kan birrii afurii fuudhee kuntaala 40 keetti. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Koo kana nu bira amma iddoon namni tajaajilu kana hiriyaan keenya baay'ee dansa miti na warroota keenya ulfaata wangeelitti lallabamu baay'ee cimaadha. Kaza maal godhe Waaqayyo guyyaa tokko ittuma yaa'anii walii galanii taappellaa buqqisanii dub lafatti. Taappellaa mana amantaa. Ani haleluuyaa chaman jalaa fi godhu mana anallee dhagaacha. Kasaan gooftaan kee achi deemine torbee isaatti sagantaa galataan qopheessa. Kan maalitti jedhu maanguddoonni waldaa keenyaa jaalsuuti. Sagantaa galataa taappellaa buqqisuuti. Taappellaa gizee dhaabnu bicha sagantaa galataa qopheessu. Gizee buqqa'uus. Maaliif yoo citii isaa jennaan kan mukaa buqqisanii kan sibiilaa dhaabata. Yoo kam yoo ati galateeffata. Saayaan illee asgi. Galateeffata otoo siin ta'e. Otoo siin ta'e. Ameen. Ameen. Dhuguma Waaqayyo Waaqa jiraata yaa warra yaa'ilu kan gaafadha. Namni amma dhukkubsate maaloo goottaa Waaqayyoon naa galateeffadha jedhu jiraatu. Hin jiru. Maal du'aan jiraata. Natti mul'ata. Maaltu saaxinii reeffaa natti mul'ata jara goottaa irraa kanadha. Namni bara kana. Nan argaa maal hunduu of arge nama baatee deeman awwaalu fedha. Namni bara kana dhaggeeffatu sitti hima. Inni si waame si balleessuu miti si ulfeessuu malee. Waaqayyo nama qoru yaa nama qoraasa malee. Akeeda Waaqayyo nama qoru jedha. Waaqayyo nama qoru. Nama qoraasa jedha. Nama qoraasa. Qoraasu beektuusi. Sina qoraasa Waaqayyo. Ameen. Sodaata qoraafamu tokko. Qoraafamne irra Waaqayyoof galannaa xiqqoo. Waaqayyo nama qoru. Nama qoru siin qabu Waaqayyo. Waaqayyo garuu si qoraasa. Yaa baay'een keessan baadiyyaatti guddattan dhalattan natti fakkaate. Natti fakkaate warri magaalatti dhalattan immoo bulchaa. Baadiyyaa yoo dhattanii haadhotiin gaafa horii elman maal godhu? Waan itti elman qabu. Waan itti elman san maal godhu? In qoraasa. Erga qoraasanii waan waa'ee hin baafne itti naquuyi. Maal itti naqu? Aannantu itti naqu. Aannan kun immoo hiriyaa Oromiyaa kan dhattanii gaafa ilaaltan iddoo guddaa qaba, kabaja guddaa qaba. Aannan isa ulfina qabu kanatti waan ta'a itti naqu. Waaqayyoof galannaa ta'u amma qoraasanii bishaan illee itti naquu qabanii. Warri magaalaati. Kana warri hojjetu warri magaalaati. Aannan dhumna waan ta'eef isuma dhiibneera. Ameen jedhaa. Qoraasanii waan ulfina qabutti naqatu. Waaqayyo waan kabajamaa waan ulfina qabu
waan barootaaf dhalootaaf ta'u si keessa qabu yoo barbaade si qoraasa. Si qoraasa. Sanatti illee si buuse ayizoo siin jedha. Kanatti illee si buuse nan jira si wajjin siin jedha. Argitanitti yoo ta'e Yoosef kan inni bu'e karaa rakkinaa keessa maal ta'uudhaaf? Mootii ta'uudhaaf. Boolla keessa bu'aate mootii ta'uudhaaf. Sagalee Waaqayyoo garuu akkas jedha. Waaqayyo Yoosef wajjin ture. Ameen. Waaqayyo Waaqa lafa konkolaataan jiru keessa nama wajjin ta'u duwwaa mitiya. Gaafa gabbuutullee si wajjin jira. Kanaaf Daawit ati lafarra hin jirte. Asalotuun bu'eeyyuu ati jirta. Bantii kanarraa ati jirta. Lafti ati hin jirre eessa ree? Jira lafa hunduma Waaqayyo. Waaqayyo Waaqa haala wayii keessatti murteeffamee dhaabatu miti. Sin carraa qabdu. Kan Yesuus ta'uu keessanii. Inni isin wajjin jiru mootii Waaqaaf lafaati. Ameen. Gada fin buusina. Callisaa galateeffadhaa. Rakkina dura keessa jira yoo ta'e itti sagantaa galataa qopheessa. Dhuguma. Sagantaa galataa. Haleluuyaa. Dhattanii macaafa seenaa bara boqonnaa 20 lakkoofsa 20 irraa dhattanii gaafa dubbistanii guyyaa tokko Yooshaafit mootichatti mootonni sadii tol gurmeessanitti kaan eennan. Arummaa kee daddabarsuu kushoonis kushootatti arjummaa kee daddabarsuu kushoonis kushootatti arummaa kee daddabarsuu baroonnis barootatti arjummaa kee daddabarsuu anis ka'ee taanimaa garummaa kee anis ka'ee taanimaa arjummaa kee anis ka'ee taanimaa garummaa kee anis ka'ee taanimaa jaalala kee. Sebadalaro, radiala bahadala bordes, sebalaba. Leredi balada, lariado vanas, reberada la bahlabo. Celebere di vida barada la barada. Radia la bararabo, rodo jene me glaria de la boda de la rebos. Radia la da. Jesus, Jesus, Jesus. Sia da da. Rimane ada da bashiri di bora da. La Aladia, Lord of us, Lira di Alabaraba. Dinkene yene menefes kedus, dinkene wadaze. Zela bahadi alabora dalabas, elibradi alaborodo. Ledias, መንገዶቻችን ስለሰራ ሕይወታችን ባንተ ስላመረ እግዚአብሔር ሰላምን ስላገኘን እረፍትን ስላገኘን ጤንነትን ስላገኘን እግዚአብሔር እናመሰግናለን። መንፈስ ቅዱስ እናመሰግናለን። ስለሆነልን አይደለም፣ ስላገኘን አይደለም፣ ስለተሳካልን አይደለም፣ የፈለግነውን በእጆቻችን ስላገኘን አይደለም። ጌታ ስለሆንክ ይገባሃልና፣ አምላክ ስለሆንክ ይገባሃልና፣ ወዳጄ ስለሆንክ ይገባሃልና። አንተ ባረከን፣ አንተ ከፍ አረከን፣ በአንተ ሕይወታችን ተሰራ። እናመሰግናለን። Menjera Yesus Kristus bara-baraan gooftaan maqaa Waaqayyoo bara-baraan eebbifamu
Haleluya. Yesus jiraataadha. Yesus jiraataadha. Ameen. Haleluya. Wanjoon du'aa cabeera. Ergaan diinaa cabeera. Ergamni diinaa cabeera. Humni hamminaa cabeera. Miila jirtani miila dhabadhaa Zolota baasee. Robegada Rosa Brede Venis Aikokratias. Nanaga galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yesus Kristos jiraataadha. Ilas gidduu obboleessi kee maqaan isaa Caalaa jedhama. Obboleessi kee maqaan isaa Caalaa jedhama. Harki gargaarsiin kadha. Nama obboleessi kee maqaan isaa Caalaa jedhamu gidduu kanadha. Kottas dafe. Kotta. Lora diala basse praja kata janama. Ila da na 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 na. Lora da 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 da. Vela dia. Waaqayyo sirriidha. Ameen. Ameen. Kan akka Waaqayyoon jiru ameen. Haleluuyaa. Galgala kana naan jedhe Waaqayyo obboleessa keerraa aangoo du'aa nan cabsa. Ameen. Nan cabsa. Ameen. Nan cabsa. Ameen. Nan cabsa. Ameen. Eessa jiraata? Finfinnee. Waaqayyo kedhee looreetii paaraadiyaanasa bilaata isaan akka inni du'uuf ajaja irratti ba'ee jira. Ani Waaqayyo gidduu galee humna kana cabseera naan jedhe. Mee ameen jedhiif dabaleeti. Lora diala banas. Mee iyya Waaqayyo narratti dhiisuudha. Dabala Waaqayyo narratti dhiisuudha. Gooftaa qaba. Akka Waaqayyo bilaata isaatu jireenya isaa qaqqabuuf jedha. Milikinni mul'ata garuu irratti hin ta'u naan jedhe. Ameen. Irratti hin ta'u jedhe Waaqayyo. Ameen. Irratti hin ta'u jedhe Waaqayyo. Ameen. Sheela dianas prebaba se kadale bene. Lura di kova I presenter divana magari yadovasia. Sheela doso ko parti vaglaria dias. Amen. Racapse. Amen. Racapse. Amen. Racapse. Amen. Nagante evi. Amen. Nagante evi. Amen. Nagante evira. Amen. Ina utuman isa chikadu sini yusitti debi anaga kiti wallu jira. Halkan lana ngibat. Halkan tayren de serap tukaran kagiga. Yo lugate naan jettu yo sabata immoo sirrii miti naan jettu shakkeen jiru na fudhadha. Lee karaa dudda kana waan si keessa deemu jira baay'ee si rakkisa. Dhugaadha si fayyisa Waaqayyo. Bakka nama qabe kana asuma nagaa. Humna dhiiga holichaan nagaa. Humna dhiiga holichaan nagaa. Humna dhiiga holichaan nagaa. Nagaan sii ta'e. Nagaan sii ta'e. Nagaan sii ta'e. Dhaggeeffadhaa. Ijoollee mee qabdu? Lama qabdaa? Jabadhu kadhadhu ijoollee kee farka kee irra kaa'iiti. Waaqayyo karaa dhala keessa eebbisa. Ameen. Karaa dhala keessa eebbisa. Ameen. Karaa dhala keessa eebbisa. Ameen. Baamana keessa jiru. Jira garuu hin jiru. Suma fiizi gaafa dalisi jira garuu hin jiru magaaluma kana raawwa. Naannoo biraadha. Lamaan kee qabattee musi wajjin sadii. Jabaadha. Maal fudhata maal fasii gaafa deebita ergama du'aa gara sartarii fachaa jiru jira karaa dhuunfa danda'amu akkas godhee mo'achuun cobboodha aastaanii akkas godhee mo'u jedhamu isuma sana argaa turre Yesuus waan nu godhe gatii guddaa ta'eef achitti du'a oolchina. Neen danda'ama ameen jedhaas. Kiristaanni garraamii Yesuus fannoo irra taa'eetu waan godhan hin beekanitti warra fannisu jira warra fannisaa jirani maal waan godhani waan isaan godhani hin beekanitti maal godhani aiso bilisa
nagaan sii ta'eera. Ila ati gabjadhe Waaqayyo waanuma tarkaan qabde xiqqoo sana eebbisa. Waanuma tarkaan qabde xiqqoo sana guddaa ta'a. Ati amma dalan utuu ati duwwaa obboleessa kee irraa balaa tasaatu ga'a. Torban tokko booddee gadde dhaphaati. Sababbii keef Waaqayyo oolchaa jira. Nama laayyootti of hin lakkaa'inati. Si wajji Waaqayyo jira. Ala kee harka irraa kaa'ee kadhadhu. Mana kee keessatti kadhadhu. Callisii Waaqayyoon galateeffadhu. Waan harka kee irra jiru Waaqayyo annan eebbisa. Keetuu waan ta'u nan jedha. Si ta'e humna dhiiga Yesuusi. Ameen. Galateeffadhaa fi Waaqayyoon. Haaleluyyaa. Dhaqi nagaadha. Ati nagaa maqaa Yesuusi. Haaleluyyaa. Mee jira Waaqayyoodha. Dabala jira Waaqayyoodha. Waa'ee koo fedha. Waaqayyo hojii hojjetaadha. Laara dhiyaas. Ila utuma nasii kadhadhu kalee koo bitaatti natti dhaga'ama. Nama kaleensaa bitaa kusatoota azira amma kan sitti dhagahamu bitaa kalee keessi dhukkuba akka keelkaaf nan siin kadha. Bitaa kalee keessi dhukkuba amma sitti dhagahama xinnoo amma sitti dhagahamaa jira. Nagaadha. Kalee irraa fayyuu barbaadde Finfinnee deemtu amma sitti dhagahamaa kattu siin kadha. Hin danda'ama. Bitaa kalee kee Karasa Abba Rami godhee natti agarsiisa. Naannaa kee irra immoo yeroo si argamu waan gaarii yeroo si booda immoo waan namaa warra hojjetatu jira. Akkeen mataan si godhaasin jedha. Hin amantaa? Wanti nan dubbadhu immoo lafa bu'uudha daftee argita. Baay'ee natti fayyadama Waaqayyo akkanan cubbuu koo kana laalu Yesuus. Dhuguma isin jedha cubbuu koo laalu. Achi dabarsee hojjetaan nagarra. Anginne anaan hojjetuuf anginne cubboo jedhu waliin dhiitu badhaaf gaha. Galanni Waaqayyoo baata. Akkini Waaqayyo dinumta kee gidduutti kaf jetta. Kaffitaan isa xaalla. Garaa kee kana natti mul'isa Waaqayyo garraa miidha. Cimii barbaadadhu goofta. Baay'ee bara kana kiristaanii jiru beektate. Akkasii bakka walii galleeranii badee achi si ilaalina si ilaalini. Isa laal. Achi lallaalanii badanii ifta Yesuusin ifta. Isa lallaalanii darbita. Garuu Waaqayyo mataa malee teellaan taatu dura malee teellaan taatu mataa malee immoo eegeen taatu ansi wajjin an jiraan. Kana duwwaa miti kakuu dhageesse jira baay'ee kan ture. Kakuu dhageesse baay'ee kan ture. Waaqayyo dubbate moo namicha dubbate moo maa inni ta'uu kuni kan jettu jira. Akkana Waaqayyo sin qabachiisa. Inso Waaqayyo. Innabdii kennee amanamaa dha sagalichi. Kanaaf akkana Waaqayyo inturre nagalateeffadhu sin qabachiisa. Ndoo yoo siin jette guyyaa tokko mana kee irratti maatii kee wajjin nama lama sadii tokko dabaladhuuti sin jedhi galateeffadhu. Bamisgaana ilaqqaqa. Akkuma foon kee ati guddaa dha kun. Inuma guddatta. Waaqayyo gaafa foon si guddisu yaadeema si guddisi. Simaa kennuuf konkolaataa si kennuuf yaadeema si guddisi. Akka miilan deemtuun miti. Yoo si guddisu si jalaan dafquu reettaa Waaqayyo. Kana baadhee on deemu si jalaan dafquu ishi dhala koo hin dafqita keessa seenta si jedha. Miilaan itti dhaabatta. Isaaf salphaadha yaa. Aisoo garraamummaan keessi keessaan badi. Garraamonni lafa dhaalu. Kana duwwaa miti Looraa diyaa lafaana Spiriideelee Booraa diyaas. Especially eriyaa kanarra yeroo muraasa turtaa. Bara baay'ee turtaati. Iddoo sii qophaa'ee jira. Si ceesisa Waaqayyo. Gara ofii barbaadetti. Si ta'eera. Si ta'eera. Xiyyoota darbata mogararraa baate mul'atta. Si booji'ee si nambisu. Hallelujah. Leeraa diyaasu Spiriideelee Booraa diyaas. Argamii Waaqayyo nama dinqisiisa. Loorootos Spiriidiyaa. Hallelujah. Iba. Nama merasa masih kena gedut Yesus injira. Ameko ma
Lafasadi guddaan jiru jira Yesuusidha. Yesuus akka nama lama sanaanis maqaa kootiin lafa walitti qabamtanitti ani maalan ta'a? ደስ የሚል መንፈስ አለ። የእግዚአብሔር ኃይል አለ። ገመዴ ሲታየዳ እንጀራ ደስ